Viidiyoo kana nam takka akka laayikii osoo hin goone akkan dabarree miicimma lubbuuti waan ta'eef nama beektanillee gaafadhaa fi laayikii yoo gootan nama baay'ee bira gahaa fi waan ta'eef hadaraa keessan hadaraa rabbii isheenillee rabbiin si qabe waan naan jetteef isinillee hadaraa rabbii isiniin jedha yeroo jalqabaaf hadaraa isin kadhee biyya ishee galuuf baay'ee yaaddoftee jirti waan ta'eef waan beektan irraa qoodaa fi yoo wallaaltanillee nama beektan gaafadhaa fi isiniin jechuu barbaada. Gara seenaa ufeetti osoo hin darbiin dura mucayyoo bilookii yoo golle kabiraa banattee ufti tokko yoo bilookii golle kabiraa banattee ufti isuma agartan yuutuubii afuriimoo meeqaan naa barreessite afaan amaariffaan hojjedhu afaan kanaa hin hojjetiin ati guddachuu hin dandeessu oromoon akkanadha sanadha sijjammaan isuma dhuguma sitti hima likkii sitti hima warri kaan dhiifaman irraa ta'a mucayyoon kun rakkoon ishee maali beektani warra jaraati ati warruma soddaati isaanuma bira deemiyan isaanii aggeeffadhu naggeeffatiin koo. Siigalee jarma bira deemi sii ta'uu dideemi afaan waan ani haasa'u sii galuu dideemi deemii kanuma jara keessanuma aggeeffadhu dhaqeetti isinummaan achi laayikii walii sheerii walii godha wal guddisaa deeme achuma dhugaa rabbi ati koo isaanii bar oromoo qulqulluun as jala deemee maa afaan amaariffaa hin dubbattuun jiru waan maal tatanii afaan keessa irraa dubbanna waan maal tatanii waa harmanurraa muraa turtaniifi dhugaa rabbi yeroo tokko lafumaa kaatanii gara siyaasaatti naman oofina. Ati yoo kee jataate ookee afaan kiyya agaa jirta waan ta'eef karaa hundaa bilookii yoo yoo afaan kun waan yoo sii galuu maaloo afaan nu keessatti guddifannaa yoo taate deemi gara warra keessa achi deemi maala kuni gowwaan waan afaan amaariffaa waan maal ta'eef afaan keessa hin hojjennu yeroo hunda yoo bilookii muraa harmanurraa muraa kanaaf afaan keessa hin hojjennu maali kuni gowwaan inni guddachuu bara daldalummaa afaan kun afaan oromoo sii galuu deemi deemi achi gara isaanii garuu gara siyaasaa nama deemte oromoo wal guddisuun beeku oromoo maali Lamu akkasii waan barreessan bilookis goyee dadhabe dhugaa rabbi nama anaaf akka isheen keenya taanillee baree jira nu keessatti guddatte malee keenya miti gara walumaa galatti aniyyuu baree jira jechuudha sinii galee namni kee ta'e afaan biraatiin deemee hojjetu jeesin jajjabeessu naggeeffatiin afaan nuti oromoo miiliyoona meeqa tokko miti adiifati dhugaa rabbi warri kaa dhiifaman irraa ta'a ndawum sintuyyuu nu bira hunda yoo bilookii godhu keenya miti mucittiin dhugaa rabbi keenya miti namni deemee afaan naman hojjetu jeen nama jabeessa moo afaan keenyan hojjetu jeen nama jabeessa maaloo lubbuu afaan waan maal tatanii afaan keessa hojjenna sin rakkatteetu bara afaan koo galuu fidide lammuu waan akkasii na jalatti hin barreessi yoo rabbiin sodaate rabbiin si qabe hin barreessi lammuu waan akkasii baqa rabbiin beektaa bilookii si go'ee dadhabe hin barreessi na jalatti waan akkasii. Seenaan buleetii keenya maadaamiin koo yeroo baay'ee bakka hundumaa waan deemtee dhuftuuf barsiistuus waan taateef mana keessas yeroo hundaa halkanis ta'e guyyaa boqonnaa waan hin qabaanneef guyyaa barsiisaa oolti halkan garuu bakka isheen bultu ani waan hin beekneef abbaa manaas hin qabdu ijoollees hin qabdu waan ta'eef ani ishuma wajjin jiraachaa waan hin tureef haa ta'u malee guyyaa tokko harmee ishee dhukkubsattee isheenis harmee ishee ofitti fudhachuun yeroo of bira keessu haati ishees yeroo baay'ee bofa yookaas jawwee baattee waan deemtuuf anis sodaa haadha isheetiin ani baay'ee sodaadha haadha keetiin yookaas waliin akkana hojjenne ani hin barbaadu mana kanaa bahuu barbaada jedhee yoo itti himu isheenis deebistee akkamittiin haadha koo jibbitaa haati koo ni dhukkubsatti yoon jedhu anis maarree jawwee kana yookaas bofa kana haadha keerraa lafa kaahee maaliif ofitti martee deemtii yeroon jedhee gaafu waa'een kanaas hin ilaallatu ati sarratanyaa waan taateef qas jedhii yookaas zimi jedhii hojjedhu yoo ta'uu baate waan si goonu nutu beekaa jechuun waan na doorsisteef anis nan bada jedhee yeroo murteeffadhu isheenis haala koo yeroo bartu waayifaa yookaas daataa ani fayyadamullee siimii narraa fuudhuun waayifaas cufachuun manuma keessatti hiitee na jiraachisuu yeroo eegaltu anis haa ta'u jedhee osuma jiraachaa jiru guyyaa tokko haati koo halkan yoo kaate kufuu dandeessi waan ta'eef haadha koo bira taa'ii akka biraa hin kaane jettee yeroo natti himtu anis du'ee bada malee kutaa haadha keessana inumaa hin seenu yeroon jedhu isheenis seentu malee akkamitti diddaa ani halkaniif guyyaa hojii qabaa jettee yeroo natti himtu anis abadaan bakka bineensi jiru hin seenuu jedhee yeroo itti himu isheenis baay'ee aaruudhaan akkamitti haadha koo jibbitaa bineensi laphee ishee yookaas dugda isheetti maramee jira malee sitti marame moo maaltu akkasi godhaa haati koo waan dhukkubsattuuf
nuti mana xonqolaa yookaas afaan arabaan siirii ka jedhamu achi geessineetu kanatu fayyisa jennaan irra keenyeerra malee homaa takka sin godhuu hin sodaatiin jette yeroo natti himtu anis baay'ee sodaadhee ani abadaan du'ee bada malee sillee haadha keellee hin barbaadu mana kanaa bahee deemuu barbaada yeroon ishee jedhu ani durumaaniyyuu baay'ee tokko ishee sodaadha sababiinsaa isheen dubartii kophaa galtudha yookaan ijoollee yookaan abbaa manaa hin qabdu ani maalummaashis waan hin beekneef baay'ee takka ishee sodaadha haati ishee shiishaa waan adda addaa kana waan dhugduuf kuta ishee keessallee baay'ee takka waan xiraa'uuf isheenis guutummaatti naannoo baatii 3 yookaas ji'a 3 booda haadha ishee ofitti fidattee ergi ji'a 3 fixxee booda meeshaa mana haadha ishee keessa jiru guurtee gara ofiitti fiduun haati ishees sarraatanyaa akka fidattu yeroo natti himtu anis baay'ee gammaduun sarraatanyaa biyyi ishee Filiippiinii ta'e tokko jaartiif nama gaariidha Filiippiiniin jechuun yeroo fiddu isheenis dhugumatti jawwee kana waliin hin jiraadhu irraa kutaa gataa yookaas baasaa gataa yookaas biyya kootti na deebisaa jettee Filiippiiniin yeroo balaa itti buustu isaanis Filiippiinii sana waliin qabanii kuta wayiitti nu gashanii guyyaa 3f achi keessatti hidhanii nyaatas dhugaatis hin agarre hamma guyyaa 3tti namittiin barri nutti cuftee achuma keessa osoo teenyu namtittiin yookaas Filiippiinittiin silkii kashaafa yookaas moobaayilii xiqqoo duruma yeroo isheen mana darbitee baaftu haasa'aa jirti waan ta'eef silkii sana fudhatteetuma kutatti nutti cufte yeroo seentu isheenis silkii akka isheen fudhattee seente waan beektuuf dhiira fiddee silkii akka inni nurraa fuudhu yeroo dhiira nutti fiddu innis dirqamaan mucittii morma ishee qabee silkii sana irraa fuudhee nookiyaa mucittiin sun qabattu duraanuu tachiin ishee mana keessa waan jiruuf nookiitti nuti abdannee teenya ishees nurraa fuudhanii guyyaa 3 kana gidduutti nyaata dhugaatii malee akka itti jiraanne yoo isiniin jenne sobaa jechuu waan dandeessaniif nuti garuu dhugumatti nyaatas dhugaasiis otoo argiin achi keessa turree halkan naannoo sa'aatii 3tti yookaas akka biyya kanaatti sa'aatii 9 ka jedhan dhiirota 4 yookaas nama 4 haga 5 ta'an namoota biyya Paakistaanii haa ta'uu araba haa ta'uu waan adda baafannu hin qabnu manni keessa hin dukkanaa waan ta'eef ufanii nutti wal furanii nu gudeedanii anis Filiippiinittis bakkuma sanatti gaggabnee ganama isheen nu ilaaluuf yeroo barrii nu jalaa bantu dhugumatti nutis qoonqoonis waan nu ajjeeseeruuf manuma sana keessaayyuu ol jennee ishee ilaaluu waan dadhabneef ganaa asitti duutuu guyyaatti dhiira meeqatu isinitti dhufaa jettee waan isheen fudhachuuf kaate hin beeku yeroo isheen duubatti akkana deebitee barrii cufuuf jettu ani fiigee gibbiima sana keessa soo fiiguu barriin karaa makiinaan seenu yookaas arabni garaash ka jettu barriin sun banaa waan jiruuf anis akkuma carraa ta'ee du'aan koo halkan namni nutti haasa'aa bule ganama sana immoo nyaatayyuu hin arganne isheen barrii nutti bantee nu doorsistee waa fuudhuuf yookaas waan isheen barbaaddu hin beeku yeroo xiqquma isheen mataa ishee akkana deeffattu ani ishuma darbadhee waa hin utaaleef Filiippiinittiin maal akka taate waan hin beekneef anis kuta yookaas barrii sanarraan yeroo nan utaala jedhu achumatti kufee lukti koos na cabee isheenis nama akka na qabuuf achumaan daddaftee waamtee silkiin itti daawwalattee isaanis lukti koo waan cabee jiruuf achumaa na fuudhanii kanaa booda as keessatti hin hidhamtu isheenii kuta yookaas bakki akkuma shintibeetii fakkaatu duraan shintibeetii ta'ee garuu kan oneeru wayii tokko waan jiruuf achi keessatti nagashitee ati as teessaa hamma gaafa duututti jettee yeroo isheen natti himtu Filiippiinii sana isheen nama gaariidha achi keessaa hin baane situ bahe malee jechuun akka ani aaruuf Filiippiinii sana baasanii hinumaa anaan na didanii Filiippiiniin sun yeroo namittiin manaa deemtu nyaata naaf kennaa dhugaatii naaf kennaa namittii dhokattee waan adda addaa naaf gochaa silkii koo duraan ani dhiiseerullee naaf fiddee waayifaatti naa guuttee hamma miilli koo naafayyutti na wal'aantee isheen garuu akkamittiin duutuu
ani osoo duutee si baalaatti gatuu fi osuma isheen naan jettuu miilli koos naaf fayyee lookshinii ergadhee ijoolleema Itoophiyaa yookaas ijoolleema Oromoo as keessa jiranitti akka isaan na baasan yeroo gaafu isaanis battalumaan achii si baafna jechuun yeroo natti himani anis guyyaa har'a borosoon jedhu namittiin deebistee mana waan natti qollofteef lookshinii ergadhe sunis akka carraa ta'ee akkan mana sanaa bahuuf haalli naa mijatus yeroo sanatti garuu naaf hin mijanne waan ta'eef anis lookshinii isinii ergee dhiisaa guyyaa biraan baha jechuun yeroo isaanitti himu miilli koos naaf fayyera waan ta'eef isheenis baqqaa ka'ii lammaffaa waan akkasitti yoo deebite dhiirota guyyaa sanaa sinitti deebisa jechuun nu doorsistee anaa fi sarraatanitti yeroo nutti himtu anis waan godhu dhabee tole homaa tokko ani mana kanaas hin bahu waan tokko sin godhu jechuun itti himee haa ta'u malee ani hojiin koo nyaata hojjechuuf mana qulqulleessuu waan ta'eef halkan Filiippiinittiin jaartii wajjin waan jirtuuf namittiin bakka haati ishee jirtuyyuu waan hin beekneef jaartiin halkan Filiippiiniin ajjeefte haa ta'u ofii duute haa ta'u hamma har'aatti waan hin beeku tokkollee waan hin qabaanneef isheen Filiippiiniin suni uffata ishee sassaabbattee yeroo isheen fiigduudhaan arga gibbii keessa haa ta'u malee aabbuu maaltu maal ta'e yeroon isheetiin jiru homtuu hin taane naan jettee yeroo isheen fiigdu lafti sun lafa bari'eera waan ta'eef maadaamiin koos mana barumsaa deemte haa ta'u bakkuma halkan deemte bulte haa ta'u waan takka waan hin beekneef ta'us ani maadaamii kiyya kan hin shakku bakka dhiiraa deemtitti shakka sababiinsaa uffata adda addaa uffata hirribaa fudhattee waan baatuuf ani garuu bakkuma kanatti ishee shakka sababiinsaa abbaa manaas waan hin qabaanneef dubartii sirriitti of babareechitee of urgeessitee halkan deemtu akkasuma jenna malee maal jennaree jechuu kooti malee ijaan argeef osoo hin taane anis ol deebi'ee maaltu maal ta'ee Filiippiiniin hin fiigdii jechuun akkana ol deebi'ee yeroon jaartii harkaan qabu jaartiin goggogdee bineensis irra waan jiruuf anis yakottee na baasii carraan koo ammoo situ ajjeese naan jedhu jedhee abbaa ajjeeses waan hin beekneef Filiippiiniin suni fiigdee duruma koo waan baates anis uffata koo waa fudhee waanuma xiqqoo silkii koos fudhee mana sanaa bahee yeroon badu namittiin silkii koo narratti daawwaltee na argachuu waan hin dandeenyeef Filiippiinis bakka isheen jirtu waan hin beekneef ani ammallee jaartii sana harkaan tuquu kootti baay'ee of shakkaa waan hin jiruuf garuu biyya galuuf yaada waan hin qabuuf kanan guyyaa sana jaartii harkaan qabe rakkoon koo maali yoo ashaaraan na qabate akkamantadha ani garuu guyyaa sana sirriitti jaartii harkaan qaqqabee irrifadhe waan ta'eef qaama ishee hundaa qabee osuma bineensi sun irra jiru rifaatuun waan natti jiruuf yeroo qabee ishee ilaalu dhugumatti hamma fuula isheellee qabee luka isheellee qabee dhugumatti baay'ee rifadhe waan ta'eef garuu har'a biyya koo gala yoon jedhe baay'ee takka waan hin sodaadhuuf ani har'a reefu waggaa 3 hin ergin mana sanaa badee haa ta'u malee ijoollee baay'een waggaa 5 yoo fixxe malee ashaaraan si qabataa ati maaliif harkaan qabde jechuun haamilee waan na buusaniif mee isin hordoftoonni yookaas namoonni seenaa koo dhageessan rabbiif jecha isin gaafadhaa akkam gochuun naaf malaa ani rabbiin natti argu lubbuu ishee baasuu miti guyyaa takka bishaanuu kenneefi waan hin beekneef garuummoo akka carraa ta'ee harkaa waan hin qabeef biyya koo galuuf hawwiin qaba kunimmoo sodaa hedduu waan natti ta'eef maal naaf himtu galatoomaa jetti obboleettiin keenya seenaa ishee kana namoonni dhageessan yookaas immoo namoonni dhaggeeffattan viidiyoo sirriitti laayikii godha namoota baay'ee bira haa gahuu fi isinis immoo yaada keessan qoodaa fi biyya kana keessatti ijoolleen keenya maal ta'anii akka du'an hin beeknu du'anii isaanii dhageenya malee maal ta'anii akka du'an waan beeknu takkallee hin qabnu kanaaf obboleetti keenya baga rabbiin baasee osoo guyyaa sana duuteetti ta'e yookaas immoo mana sanatti qabaniiru ta'e akkuma isheen ajjeefteetti wanti jechuudha sababiin isaa Filiippiinonni duraaniyyuu waan balleessan tokko namatti wanti gochuu baay'ee jaalatu waan ta'eef
Obboleettii keenya jalqaba irratti baga rabbiin lubbuu keessii eegee baga rabbiin illee mana sanaatiin nagaan si baasee yeroo tokko namoonni bineensa waan akkasii illee hin fayyadamu. Sababiin isaa qoricha wayii isaanitti fakkaata. Akka qoricha wayiitti illee itti fayyadamu waan ta'eef isaaniif qoricha garuu nuuf immoo bineensi akkasii sodaadha. Haa ta'uyyuu malee obboleettii keenya an akka yaada kootti hamma waggaa 5 osoo teessee gaarii na jedhee yaada. Sababiin isaa waggaa 5 achi xiqqoo waan bayeessa ta'u natti fakkaata. Namoonni beektan mee itti hima ani hin beeku dhugaa dubbachuu fi garuu ashaaraan hamma waggaa 5tti jechuudha gahee ture. Ta'us immoo ashaaraan sun ati lubbuu hin baafne yookaas rakkoo waa tokko irra hin geessisne waan kana siin jedhamu jedhee ani hin beeku. Dhugaa rabbii ani hin beeku garuu rabbi si haa eegu. Dhugaa rabbii baay'ee takka ulfaata. Dubbiin kun dubbii qalbii miti, dubbii lubbuuti waan ta'eef sirriitti itti himaa. Namoonni irraa beektan namoonni ashaaraan akkamiin akka nama qabachuu danda'u waggaa 5 achi immoo isaas immoo rakkoon qabu moo sirumayyuu rakkoo qaba moo bahaaraan haa galtu moo maal akka ta'uu dandeessu yaada keessan koomentii jalatti qoodaa fi sababiinsa obboleettii keenya kun rabbiin iyyuu eegee har'a ishee gahee gara biyya kiyyaan gala gaafa jettu immoo akka carraa ta'ee qabamuu dandeessi waan ta'eef isinillee hordoftoonni kiyya jaalatamuuf kabajamoo yaada keessan sirriitti qoodaa fi maaltu ishee baasaa karaa bahaara galuu moo asiinillee rakkoon qabu moo maal akka ta'e itti himaa. Haga sagantaa biraa walitti deebinutti turtii gaarii qabaadha.